أمتا موي سنو أمتا أرومو كنا سنا جايبو بونا ما قرأت فتة مالتي يلا لقي فلفلتو وتابوكي أرومو كوني غارب بينا من جرسا باسيف سن أقوم جرسا كلاسة قلقلا كتسي مرمان كو قبداني غارب بي بكا بونا كونا غلاف تلبو كدي جرا كنت Karena ya tergarang. Bona. Yo. Kalesa galgala kayatan gamme wajin life sene jal kaba durayet turani. Aye. Cuma ni mal jadi nabare sase de malo ganira sifi tigu walra bareda tigu fudi tigu lubu da tigi yani bares ani. دقيقة كل شهرين بودو دبيك زين بوسين وستسين تجمع. هاي. ليه وما دربوا كوني فكيدا وما دربوا كوني فكيدا أما يوسين وستجدو غني لبو غني كينغي غني فود غني تلقاني كذي موجود تواني. Acumat jalkabat si gurgurani boda jalasi bahasani si gurguran. Ay Oromo kenya kana dugaran. Oromo kuni gafan wal funus harkan udani gafan wal hignus harkan udani. Oromo kuni me qura matar sila mashi la baraka mashi Oromo kuni mashi buci ilmu buci ay tigis ko ay tige buci ilmu buci chumal yechuda wallahi wansa na dibe ilmu buci chumal yechusa ilmu buci malida Gannis king jan arra mala ta uforo faili ka irate luqatu ubu kama gurra chawfata falfaltu mata qurra wabona agar tu akhir fesu tala gadi butu akati tisi del bona rakate mala itu nama dubasa era ta suda jesi dura tirubasa ani marata da dagewadu tige dagewadu ani marata da si waya gurracha kana kayette demtene jamaltu sinalala mana bocha jira mokkam bar waya gurracha kana ka wara jala doni waya gurracha hafatte te siwer e boni shu bona waye dulembe kuta waye ni dagam dulembe kuta abulaje refesa agar tembe tulale kasingolat du banjiru me dura male ya rab duban garawol gargalte cifti dagefadu tigisti garawol gargalte wan ciftu duban ranjiru barakata kasidani yara me karma fura durata la bicham fil got wala duba abba futa sab yera mal fakata biya duban ko biya mal fakata ko borri mali biya o isa ufte oromo dama to nam oromo dama biya me mal fakata fula kana ke zola altu dagefadu tigisti yo fula kana ke zola altu oromo si fakati watak bililik an oromo natti fakati kana moy kana la fula kana ke zola altu oromo natti fakati sanu warsi det sanu أنا بس راحت عند ماما برا لا arsin kabula gabate kare safu ne uno asime te gonjabi u isafute arsine isafute kunusa gada isafute arsin kakkana hay iji masila alimi amar garabbe iji si kana lali oromo fakati iji mani zitun bullo mililik nasa ala dunia abona esau tena nyemtere dueu gatina do kubai takka rifeensa kana naga reesin ganama galgala soo dhageeffadhu kaatigi yoo namni onna viidiyoo le onna alba'u gasti alba'u rifeensa kaata ofirraa darbite shaashi kaata ofirraa darbite filaa fudhattee kaateer Dopo, che si agarrate,
Qaata haayilaandii wayitii waan akka fincaanii tokko fudhattee itti firfirsitee filuu eegaltee barre. Amma dhugamatti takkaa rifeensa gartee hin beektu wayita isiin mataa qululluu san gartee nagamaan teessi haga tun irratti baate duruu akkana ofirraa fitte jira wayita nama gartu shaak gooti lukka'ee irraa bu'a akkasuma osoo akkasuma taatee bakka duraaniitti deebi'uuf deemti laal. Dunia dhugaara. Akka argitetti kan jettu suni singalti waa'ee keenya baay'ee asirraa immoo lumbuxii gobeedha. Fagaarratti gobaa sin Duubaan irra hin jiru bar laal duubaan garaan ol garagaltee ciifti natti fakkaate mooluun molooyti na fakkaate bar rifeensi tokko irra hin jiru gara duubaati. gadi fuute gaalaal gadi fuute laal gadi fuute. Keenya duratti malee filatu iyya keenya duratti malee filatu iyya keenya duratti malee hin dibatu qibaati. Ijumata ya duratti filte ijumata ya duratti. Sanuu namni kibaati dhageeffadhu tegisti dhageeffadhu namni kibaati dibataa miisii waan akka fincaanii wayii dibatte asii fuutee achii fuutee uma fincaan jaartii taatellee hin beeku. Waan akka fincaanii wayii ufitti biiftii barfiddee. Hayyanni. Akkasi qabee hambisee kunoo shabakaan. Mee waan haa gaafadhu. Maal gaafachuudha? Fuulli ani sin jaaladha lubbuu. Mucaafa koo ofumaa naa kennite. Lubbuuti hammi qilleewu. Alaadha moo kormaadhaa kun go'oon yala taa'ee gadi alba'u ilmuun albaati. Baay'ee maatti sira kan dareenu. Boona. Wayye. Aseet. Akkuma qabatte namti gadi lakkisinga yaa rabbi qabachuman. Akkasuma qabe maali waan isin itti dibattu san tokkas godha natti fakkaate dhuga mee ammatti gee dhugaa rabbitti agartee jirta namni qibaatti dibata dhadhaa dibata akka nu beenu rifeensa dheeretu waan isin haayilaanditti buuftee sanuu haayilaandii kasaamunaan gurguramu tokko buuftee itti naytu tokko garteemi. Ansanuu qibaatti natti hin fakkaanne akkasi qabee hambisee yaaki. Sawwaradhee jiraadhis. Sawwaradhu guyyaa tokkoof ta'a. Guyyaa tokko seenaaf ta'a sawwaradhu. Keessaan si ergaaf shir. Sawwareetiin jira. Filaa sanuu filaa maaliitu beektaa? Filaa sanuu filaa rifeensa sareetiin filan tokko gartee shak gooti fiddeer. Ayganni garaa nu gubde ganni maal taate irratti bilbilanii bar akkas isillee fuudhanii jiran. Jara keenya fooloo na tolcha kaa warri jala kana jirtan fooloo godhame. Meenyu fooloo na godhee fooloo isaa deebisaa. Wallaa warra fooloo na godhe hundaanan deebisaa. Joe. Mana citti gochtee haftee jechuudha. Saree. Rabbi ganni eessa dhaqxee dhufte isa? Narratti dawwalan himuudhaan. Baga sirratti dawwalan. Tiijii galchi deebisita. Tiijii galchi Tiisi deebisita. erga dhume naataatee jirti dhugaa rabbi. Hin erganne. أنا ما يقدر أتكلم هذا نفسه Seetaatee jirteeti. شو هذا Dhugaa rabbi naataatee jirti. Naataatee jirti. بابا Biloo deebisee. Okay, siif hin deebisa. Warri meeshiin na gootan kunoo biloo si deebisee jira.